Isaanii Saaladdiin jechuu yaadattaani. Saaladdiin al-Ayyuubiin baay'eedha dubbatti seenaani. Ayyuubi maqaan abbaa isaanii, Iraaqi bakki dhaloota isaanii, Kurdiidha ja'an gosti isaanii, hikmaa fi jeynumma qabaani. Aangawaadha abbaan isaatii, bakki dhaloota isaa Takriiti. Takriittun dhihoo Bagdaadiitti, magaalaa mijaa waraanaati. Jogola jabaadhaan beekamti, Faransaay ijaare duraatti. Istooraa achi waa kaayyaatti, Umartu fuudherraa loleeti. Muslimni fudhatuun akkaatti gaafanaas tama muslimaati. Tanaafi miti bahuun kooti himumaa fi dhaloota isaati. Saaladdiin asliin gosa isaati, Kurdiirraa beekamtuu gosaati. Akaakoon saagale Takriiti, gosti isaa Armiiniyaa jirti. Abbaansaa baqate Takriiti akkuma inni dhalateetti. Rakkinni wahii uumameeti baqatan karaa Shaam kanaatti. Seenaa isaa himuuf mi guutuutti, bakkuma takka takka qoofti. Yerootu nuu fuune guutuutti, tanaafiin fida mummureeti. Yerootu nuu fuune guutuutti, tanaafiin mummura guutuutti. Yerootu nuu fuune guutuutti, tanaafiin fida mummureeti. Koottaame waliin keessa baanaa, cunfaasi walhumaan dhandhaamna, hujii dhiiraa saaniin gammaannaa, gammanne qabbana fi buufna. Zabanni keenya kunnuun taane, maafisaa qofaan dhadhamaana. Zabanaa abboota daawwaanna, sariini hafuura baafaanna. Ammarraa hoggaachi lakkooynuu bar 800 dabreen baana. Dhaloonni saanii bara kaanaa akka Awuraappaadhaatti hin baana. Yuusufii bar maqaan dhaloota, ilma Najmuddiin jechuun kaana. Aangoofnaan jijjiirratan gaanaa, Saaladdiin jaamuun akkaana. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, kan qullaa gama keedachaanu. Gaafa san baqatan Shaamiitti, zankiidha bulchaan gaafasiiti. Ulfeeyse zankiin kun jaraatti, galata biraa qabaniiti. Ganda san bulchan gaaf duraati, zankiin kun rakkannaan achitti gargaaraan itti tolaniiti. Arrammoo dabareen tasaati godhee fi bakka qubsumaati. Yuusufis guddachuun asitti jarattiin siyaasaa dhabeeti, gargaaran mootummaa jaraati. Saaladdiin Yuusuf maqaan isaati, guddisaan tan adeera isaati. Asadaaddiin sheekoodhaan baana, Saaladdiiniif adeera isaati. Warri kun maatii Ayyuubiiti, gargaaran mootummaa zankiiti. Guttachuun Yuusufis asitti hangana muumee jabaatuutti. Dhiiraani dhiirti dhiira taati, guddisii mudhii hidhadhuuti. Jabeenya qabu ilmi keetii, ol baasiif kunuunsii tolchiiti. Adeerri Saaladdiin kuninni jaynummaa Rabbiin isaaf kenne, umrii isaa takkaa lolan dhiifne, loleetu meeqa hir'aane. Saaladdiin isaa jalaan hafne, adeerri saa'iif jalaan dhiifne, joollummaadhaan itti maxxaane, guddisee if jalaan hambiifne. Saaladdiiniif waan Rabbiin kenne, faxinaa dubbiin jalan baane, tanaafuu jaalata adeerri, takkaatu if jalaan hambiifne. Joollummaadhaan itti seene, takkaatu barnoota lakkifne. Dhuunfatti kophaa isaa baane, abbaansaa barsiisaa isaaf kenne. Dhuunfaadhaan osoo manaan baane, qacareef akka inni hin laffaane. Akkasiin tolfame seenaanii, as bahee waa hundarraani. Barate leenjiidhaan siraane, bareechee hawaasa hoggaane. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gara kaanu, kan qullaa gama keelachaanu. Seenaan tun garmalee dheertuudha, waan aja qofaan funaannaadha. Caqasaa itti naaf hirmaadha, kaleedhaan har'a naaf hubaadha. Osooniif dardara qacceedha qabatee jabeesse sunnaadha. Barnootaas cimsatee ilmiidha, guddachuuf garkaayoo guddoodha. Guddiseen gabaabsuuf dubbiidha, bakkiteen qabsiiftee finnaadha. Misrarraan eegala dubbiidha, kallattiin dhaqeen bakkattiidha. San dura xiqqoo waa ibsaadha, akkaataa teessuma dachiidha. Teessoonsaa Nuuraddiin Zankiidha, Shaamjaanii lafa Suuriyaadha. Falastiin Masgiida Laqsaadha, lafa Israa'if Miiraajiidha. Qabamte harka Masiixiidha, jaarraa tokkoof bulchan dachiidha. Nuuraddiiniif dubbiin fardiidha, kaayoonsi isii tokkoffaadha. Tambirii jaratti Shiicaadha, jaratti maqaa Faaximiidha. Isaanii bulchan maas Misraadha, waggaa 200 guutuudha. Falastiin teessumti isiidha, jidduu Shaamiif jidduu Misraadha. Nuuraddiin Aqsaa fudhachuudhaaf Misrarraa isaaf mijattuudha. Misraa fi Shaam waliin bulchuudha, laalluu mee akkamiin godha. Abbaansaa ni beeytan Zankiidha, ni kutee qabsuma sangoodha. Mootummaan jara Faaximoota gamaa fi gamana jiraata. Gaaf tokko Musliima fakkaata, gaafa kaan jaratti makaata. Kaafira wajjin marihaatee mootummaa Islaamaa rukuuta. Waan kana Nuraddiin rakkaata, Rabbiin furmaata isaaf laata. Amiirota lama wal nyaata, tokko kaafira gargaarfata. Inni kaan xalayaa ergaata, Nuuraddiin hin jaawaywaata. Nur dhufe jarri Masiixoota, nuuf sihi waliin Musliimoota. Ilaalchaan wal dhabnuus wal nyaata, sumaatu irra nu dhiyaata. Jarri kun Misra ni fudhaata, arrammoo siitu nu furmaata. Nuuraddiin carraa fayyadaata, jeneraalota isaa ergaata. Waraanni dhaqee biyya guutaa, sheekoo fi Saaladdiin ergaata. Sheekoon kun akka malee goota, hooggansaa waraanaa hubaata. Adeeraa Saaladdiin ni beeyta, isaatu Saaladdiin fudhata. Dhaqeeti Misruma qubaata, asirraa jalqaban akkaata. Asadaaddi sheekoon kun inni dhaqeeti dhoorke Masiixoota. Achumaan biyya san qubaata, isaa fi Saaladdiin jabaata. Saaladdiin asirraa mul'ata, dandeettiin isaa namni hubata. Caqasii na waliin akkaataa akkamiin seenaa san hojjata. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gara kaanu, kan qullaa gama keelachaanu.